abdiyyee gaafa abdiyyee jettee muuziqaa jettee gaafa bira dhaqxusan akkas hidhatteetiin irraa fuutee cillaanfattee deebitusan eenyutu si erge anas si ergate adda sirra dhuftanii miskiinaa gargaara miskiinaa akkas irraa ta'a wallahi warri kushiinaa madaan keessa hojjetan doolchee tana baastanii gargaarina doolchee tana baastanii gaafa duraan hidhattee qabbaneeffattu yaa haadheetiyya qabbaneeffadhe kootti waliin qabbaneeffannaa siin jettee siin hin jenne jechuudha. Gursummeetti fuuti nama geettu galchaan nama hin hanqattu jette. Abbaan feete ganna garagalchi abbaan feete onna garagalchi dhugaa jirtu si hima feetu dhugi feetutti dhiisi deem I don't care. Na dhageeffadha. Akkuma gaafa dura dhattee fiiddee fuutu sani dhattee haa guddiftu. Abbaan gatee lixe irraa wallaadhe eessa dhaqe Abbaan gatee lixe irraa wallaadhe eessa dhaqe gatee garab dhaqe. Hin gowwaamina isin wanni yaaduu qabdan maal inni ilaa gaafa takka lama sadii jedhee wal baratanii janaajjanee macuree isii rarraasee fidee irraa qabee ilaa daa'imni sun garaa irratti hafuu irraa qabee ilaa daa'imni dhalatutti akkamiin wallaalte siin eessa akkanni ta'e. Akkami wallaal amma roozaan asirra jirtu tuni rakkoon qabu isin Suudaanii irraa fiddee walumaan osoo jiraattu miliqe maka roozaa jimmaa sun jechuudha qarbiin nagaa isaa haa taatu Suudaanii irraa fuutee akka nama rakkataa tokkotti nama rakkataa akkasiisan ni gargaara nama fakkeenyaa fi rakkataa akkasiisanii nama wannoon jenne ni gargaara sappoortii ni godha akka amma roozaa jimmaa gargaartee kana jechuudha. Hin gargaara ni fidaa sappoortiin godhaanii nyaadhu hin jedhaanii dhugi hin jedhaanii ni kaayaa jechuudha. Ani arraba keessanii dantaan qabu na dhageeffadha. Ani arrabni keessanii akka dhadhaatiin tiraataa qaama kiyyaa. Wallaahi akka dhadhaatiin naataa qaama kiyyaa. Rakkoon qabu nama akkasiisan anuu ni gargaara. Fakkeenyaaf yoo Suudaanii keessa rakkatee bakka takkatti rakkateetiin jedhe yeroo inni achi dhufe hin gargaara ani rakkoon qabu. As keessatti amma biyya kana keessa Kaayiroo tana keessatti yoo rakkataa wayii argee nama jiruu gada'antu wayii qabu akkas nama rakkataa wayii yoo arge ni gargaara. Sappoortii ni godha. Abbaa manaa haa ta'u karaa abbaa manaatiin itti heerumee waliin jiraachuu haa ta'u akka manaa ta'u ni gargaara rakkoon qabu. Amma akka roozaa jimmaa sun rakkoon qabu. Aanammaa san osoo hin taane ka itti milisee miliqu kana. Ka itti milisee ka jalaa miliqu kana gaafiin kan koo guddaa. Wallahi ka itti milisee miliqu kana gaafiin kan koo guddaa. Kabraa seetanii fagoo dhufa seetanii kan gaafiin natti ta'aa jiru maali? Ulfi kun yaa Faaxe, yaa Habiibti, yaa Qaali, yaa Khadija, yaa Moomina, yaa Bintul Islaam. Ulfi kun maal inni? Sooftiidha naman quuqu. Ispoonjiidha naman quuqu. Bishaan dhuganii naman hudhu. Fila mataan filattu sin dhukkubsu. Maali? Mee maali? An amma wallahi billahi na dhageettanillee na argitanillee yoo lubbuudhaan jiraatte. Ilma tokko inshaallah abbaa fedhetti yoo heerume. Ameerikaa jiraate, Kanaadaa jiraate, Awustiraaliyaa jiraate, bakka fedhe yoo jiraate yoo dhiira takkatti heerume ilmoo irraa kadhalu ta'e wallahi rabbiin adunyaa naan godhin ilma san hanga ofii kiyyaa itti amane yoo inni miliqelle yoo inni jiraatelle yoo inni du'elle guddifachuu hin danda'a. Argite ilmoo tana guddisuu ni danda'a. Maammadoo jechuun fincaan gaalaati. Hadda gara afootti deeme boru gara duubaatti deebi'a jechuudha. Hin beekamu. Niitoorkiidha jechuudha maammadoo jechuun. Dhiira yeroo ammaa jechuun niitoorkiidha. Yoo fedhe dhufee yoo fedhe lixa. Ayittaawwaqamu. Gaafa inni akkana ta'e an ilmoo tanarraa responsibility fudhachuu ni danda'a. Ta'e maabbicha hudduunii fi lubbuun akka abbaan godha taatee jette Oromoo dhiifama narraa godha. Ta'e maabbicha qabeetiin hoo'u jedhee itti kennee ka'ee inni fidee itti naallaxxafee ka'ee gaaf kaane Kaalidin naa guddisaa, Aadamtu naa guddisaa, Abdin naa guddisaa jechuu osoo hin taane gaafa dhalee jedhe ilmoo tana guddisuu ni danda'a. Atama wanni ati tiinki gochuu dandeettu. Abbaa isaati qabeenya qaba.
أبا إساتي برسيسانا أبا إساتي الشيكينا أبا إساتي الشاكشاكينا أبا إساتي تمكينا هغسي قبا أبا إساتي تهوسبيتالا هغسي قبا أبا إساتي تأكاسي زاري إساتي تو يورا إكلي كان جتت أدو أصنتاني غافا دلت قدسو دنديتا قدسو دنديتا تانان حبيبتي تيجا ميليسي ملك والله دغا سنجد ميليسي ملك ألفا كريت ولا ميليسي ملك أما تقالي أساسو ما جتة هنغاتين نان جتة هنغاتين نسي غرغار نان جتة مجاتين تون أسنا فيد غاتي يو إسين جتة غاتو برباد دي يجول ما فرّي دا فنياني فرّتاني كالدربان ndi akkasi girgiddaa wallaalte ardii wallaalte samii wallaalte dhalte akka gaafa fuudhaniiti miti namatti hin tolu gaafa deebisan wallahi dhugaa isin hin jedhu wanni kuni akka gaafa fuudhaniiti miti gaafa deebisan ni ulfaata akka nama birrii liqeeffateeti jechuudha anamma gaafa birrii kuma tokko dhattee liqeeffatte kiisii kaattee akka qabeenya keetiitti akkana gootu is very simple garuu gaafa deebistu is very bad is very dangerous wanni akkas hadhaa hin jiru jechuudha سو ألفي كون اللي أكاسي ميرا كين سجلني متى وسقوا مني دكتة ولب ونو أنا فراشي قلقلة أفاني كأن كانوا ولدت بوساني متى قلقلة في التابة يبدأ جيت كنا والكافة كنا تعبد إني نينك يكون يجورا كايرون أمريكا اتفقات السودان كندا اتفقات إثيوبيا أنتوني أستراليا أوروبا اتفقات الألجا gaafa gisee ilma wargachuuf hin dhalanii garuu miiruma ofiitiif jechuudha. Isiin illee miira keessa galte inni illee miira keessa galeeti kan dhufu jechuudha kun aksidantiin tun ka uumamu nama tokko irraa miti nama lamaarraa jedhu wal nyaatinsa keemikaalaa ta'ee fi wal nyaatinsa fiizikaalaa jedhama. Saayinsii anaa miti jechuudha hafide wal nyaatinsa keemikaalaatii fi wal nyaatinsa fiizikaalaati. Fiizikaalaaf keemikaalli gisee walitti dhufe negative positive yeroo walitti dhufe is plus positive ta'aa jechuudha. Yeroo walitti dhufe jechuudha. Ifa agarsiisa. Akkuma kun dhagaa remote televizyinii kana yookaan hudduu garagalchite kaa'ama. Share godha. Fida. Koota. Gargaara. Doolchan jedhina. Bakkanneen jedhina. Maaliif gargaara? Wanni gargaaranii meena himaa warri gargaaranii warri koota gargaara itti milisee miliqee jettanii shamarran waamtan san dhiira waamtun suni kootu mee deebinaa deebisine. Warri itti milisee miliqee warri jettan suni koota deebinaa deebisa warri gargaara haa gargaaru jettan suni koota naa deebisaame. Anka jedhu isiin tuni gaafa ulfooftu sanii deemte qachaa liqeeffatte waan kana. What you talk about this one, this is very dangerous. This is not fair. Dhugaarabbi is big shame. Amma faranjoonni gizee itti ulfeessinee kaanee milidhee koota haa gargaaru jedhan kan otoo afaan keessan beektee isin dhageette dhugaarabbi is very bad. Utuu isin dhageette jechuudha faranjoonni. Miira keessa galtee jechuudha. Amma faranjoonni wanni hagatti tanaa yoo lafa bu'e faranjoota biratti gatii qabaa jechuudha. Kiiloo qaba. Amma dhiirri tokko biyya faranjiititti shamara takka hagatti tana tuqee qaamni isaa hagana qaama intala takkaa tuqee miliquu hin danda'u jechuudha. Faranjiin gizee sana akkana kottee isaa qabdee akkana isa fuutee sa'aatii sana itti sakkaatee laalti. Tuqee jira moo tuqee hin jiru? Jijjiirama fidee jira moo fidee hin jiru? Laalanii jechuudha. Gaafa kana gara takka gara dhaquun qabu. Biyya faranjii keessatti akkitti ulfooftee rakkatti argitanii. Faranjii fakkeenyaaf irra caalaan isaanii diqaalaa yoo guddisan rakkoon qabu. Faranjiin irra caalaa bakka jechuudha diqaalaadhaaf kenniti yundoom irra caalaa jechuudha. Warra abbaan qabni kana dubartoonni ta'in akka tasaa ta'anii ulfaayan warra saniif bakka kenniti. But haa ta'u akkasumattuu ulfaayanii jechuudha biyya faranjii keessatti. Akkasumattuu iyyuu maaliif ilmoo isii gaafa ulfooftee irra qabdee faranjiin akkana quba funyaan isii keetteeti kan isiin guddiftu. Akkama biyya araba kanaa miti bar. Milisanii miliqan kanaa miti bar. Akkanatti faranjiin quba afaan keetee warri biyya faranjii jirtan barreessaa jala kanatti hin kijibee. Faranjiin akkana quba afaan keetteeti jechuudha kan haati ilmoo ofii guddiftu. Osoo guyyaa takka akkana hin godhin. Osoo guyyaa takka haatinii fi abbaani ijoollee biyya faranjii biratti afaan keessa waliin dhungatan.
كان أكا أما كأن بيتي كذا هولان كأن كنيني هذا اللي برومت دونغتو هذا اللي برومت كيسينجي قول هذا اللي برومت تاب قول كوبليكي قول يجون والله دوغاسي نينجا أما كأن هولان هذا اللي أسمع المهم برتة نكنت كتاب قروطة تروشوا قروطة إيش نكنا لان تو هذا برت تاب قول قام كان إن اللي بيا وايو أرجعته تنجده المودي كوايو أرجعته تنجده جده جمرة يجوا مالك قام فدورا أبتو برت تاب قول إيه والله دوغاسي نينجا أبتو قام فدورا برت تاب قول أبتو قام فدورا برت هذا توت إيه يجوا قام كان إن اللي مال قولا دميت إني كم أبان قول إسم قول أيه يجوا أجتني خلاص يا فاتي يا مامدو سيريت